Jiruun duniyaa yoomuu guutamtu isiin tanuma. Kaanis qaqqabdee kaanis ol qabdi ajaa'ibumaa. Jiruu rakkootiif harkaa hin kenniin hin yaadin humaa. Jiruu rakkootiif harkaa hin kenniin hin yaadin humaa. Jiruun duniyaa yoomuu guutamtu isiin tanuma. Kaanis qaqqabdee kaanis ol qabdi ajaa'ibumaa. Jiruu rakkootiif harkaa hin kenniin hin yaadin humaa. Jiruu rakkootiif harkaa hin kenniin hin yaadin humaa. Rakkinni dabree bal'inni dhufuus yoom shakkii qabna. Rakkoon arraatuun akkaatti naftu booddeen bal'inaa. Balloon dhihaannaan rakkoon hammaatti isiin wal faana abshiir simbaana. Sirran wal geessee beelaa fi dheebuu rakkoon gidiraan kan biyya keessaaf kan biyya alaas abshiir hadaraa. Gammachuu dhabdee qalbiin si cabdee hiraarte narra abshiir lammiitoo gargaarsi rabbii nu wajjin jira. Khayrumaaf malee waan biraa seetee qalbiin cabini nama jaalatu rabbii mokoraa ja'a hadiisni. Mokoramuun kee balloodhaa beekii booddeen isiini rabbi yaadadhu hunda rakkootu argaa rahmaanii. Jiruun duniyaa yoomuu guutamtu isiin tanuma. Kaanis qaqqabdee kaanis ol qabdi ajaa'ibumaa. Jiruu rakkootiif harkaa hin kenniin hin yaadin humaa. Jiruu rakkootiif harkaa hin kenniin hin yaadin humaa. Gammachuu dhabdee biyya teetirraa hoggaa godaante manaa si baaftee cinqii fi rakkoon akkaan hammaate. Ibidda jiruu meeqaatam gubbaadhaan tarkaanfatte bakkas waan geenye qoonqoo qurxummiina duraa taate. Achis yoo baate furmaanni jiruu saneen sanuma ifin amanuu shakkaa jiraata gamaa gamanaa. Kaanis qabamee kitaabni cinqii irra dhaabama wali qabamee xiqqaa fi guddaan hidha guurama. Achitti dhumtii makluuqni xiqqoon ilmaan daa'ima yaa rabbii guddaa amriin jabaatee malli maaluma. Jiruun duniyaa yoomuu guutamtu isiin tanuma. Kaanis qaqqabdee kaanis ol qabdi ajaa'ibumaa. Jiruu rakkootiif harkaa hin kenniin hin yaadin humaa. Jiruu rakkootiif harkaa hin kenniin hin yaadin humaa. Jiruun duniyaa yoomuu guutamtu isiin tanuma. Kaanis qaqqabdee kaanis ol qabdi ajaa'ibumaa. Jiruu rakkootiif harkaa hin kenniin hin yaadin humaa. Jiruu rakkootiif harkaa hin kenniin hin yaadin humaa. Gammachuun garree biyya keessattis dubbiin akkasii boohaa jiraataa gammachuu dhabee ilmaan hiyyeessi. Nin deema jedhee yoo karaa bu'ees nyaataa bineensi nin taa'a jedhee yoo garaa murees kunoo rasaasni. Dubbiin akkanaa malli dhabame maalii wallaansi yaa rabbii guddaa lammiin tuudhumtee ati naa baasi. Qubsuma dhabdee xiqqaa fi guddaa lammiin toomarti beelaa fi dheebuun rakkoon gidiraan itti jijjiirti. Rakkoon hundinuu bakka jirrutti afaan nu barti yaa rabbii keenya guyyuma takka jiru nuuf ifti. Kaanis qabamee hidha guurama qixaaxni hundi irra dhaabama. Namummaan isaa yoom ilaalama akka bineensaatti qixaaxama. Namummaan keenya yoom nuuf eegama keessaa gubanne yaa lammii tantoo malli maaluma. Jiruun duniyaa yoomuu guutamtu isiin tanuma. Kaanis qaqqabdee kaanis ol qabdi ajaa'ibumaa. Jiruu rakkootiif harkaa hin kenniin hin yaadin humaa. Jiruu rakkootiif harkaa hin kennin hin yaadin humaa. Uffateen beekuu daaree addaate garaan guutannee yoom takkaa nyaate. Maqaadhaaf ammoo abbaa biyyaati keessaa fi alaan rakkoon nu jirti. Sagalee dhabnee gidiraa malee boo'aa jiraanna durii ammallee. Abbootiin keenyaas akka dabranii yaa tiruu tantoo maaliif furmaanni? Yaa Rabbi guddaa kasuu meeshaaru jiruu duniyaa eenyutti waaru? Gubbaan fayyaadha keessa ammadaadha lafeen too dhumtee maaltu dawaadha? Jiruun duniyaa yoomuu guutamtu isiin tanuma. Kaanis qaqqabdee kaanis ol qabdi ajaa'ibumaa. Jiruu rakkootiif harkaa hin kennin hin yaadin humaa. Jiruu rakkootiif harkaa hin kennin hin yaadin humaa. Jiruun duniyaa yoomuu guutamtu isiin tanuma. Kaanis qaqqabdee kaanis ol qabdi ajaa'ibumaa. Jiruu rakkootiif harkaa hin kennin hin yaadin humaa. Jiruu rakkootiif harkaa hin kennin hin yaadin humaa.